الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء آمان ونوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, galatoomaa isiniin jechaati. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم ورفع الله قدركم. Cufa keessaniifuu rabbii yaadaa muraada keessan rabbi isiniif haa guutu. Haajaa teessan tafacaate rabbi walitti haa qabu. Addunyaa fi akhiratti rabbi isin haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Haajaa teessan tafacaate cufaatuu rabbi walitti isiniif haa qabu. Sadarkaa teessan addunyaa fi akhiratti rabbi ol haa qabu. Hamtuun takkaa'u isin argatin. Khayrii addunyaatii fi akhiraa rabbi walitti isiniif haa qabu. Maatii teessanii fi isinuu rabbii warra jannataa isin haa godhu. Biyya teenya tana rabbiin ni danda'ati, biyya nagayaa rabbiin haa godhu. Nama biyya teenya tana hamtuun barbaade rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Obboleeyyan keenya biyya cufa keessatti kadararamaa jiru rabbiin isaaniif haa dirmatu. Keessaawuu warra Su'uudii keessatti hidhaa keessa jiru rabbiin isaaniif haa dirmatu. Hidhaa sanirraa isaan baasee rabbiin haa gammachiisu. Biyya isaanitti rabbiin nagayaan isaan haa deebisu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa rabbiin haa kennu. Akkas jechaatitti muhaadaraan teenya sila as bira dhuftanii bareedaa ture boo isin. Hogguutuu laal amma qanyii boo ijoollee xixiqqoon tun isin dura as bira taa'uun. Asuma kottu boo, am cool jechuu dhiise, kottu as dhiyaachuututu you are cool si godhaar. Eeshi maali yoo. Mata duree isaanii isinuu beeksisa irratti gootanii jirtanii. Kottaa imaana keenya haa haara yoomsinuu. Haasawa kanatti deemta. هيا بنا نؤمن ساعة. Yeroo takkaaf haa amannuu jechuun imaana keenya haa haara yoomsinuu. Imaana jechuun, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, قول وعمل jaaniin. إن الإيمان قول باللسان والاعتقاد بالجنان أي بالقلب والعمل بالجوارح والأركان، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Iimaana jechuun arrabaan jecha dhugaasan jechuudha. لا إله إلا الله محمد رسول الله arrabaan jechuudha. Eegana jecha jenne san qalbiidhaan dhugoomsu. Tasadeesaa ammoo rogoowwan qaamaatii fi qaamaan hojitti jijjiiruudha jechuudha iimaana jechuun. يزيد بالطاعة, yeroo rabbiidhaaf جل جلاله rabbii ajajamaa dhufnu ida'aati dhufa iimaanni keenya. وينقص بالمعصية, yeroo dilii hojjannu ammoo iimaanni keenya irrachaa dhufa. Gararreen iimaanaa لا إله إلا الله jechuudha. Gada'antiin iimaanaa ammoo karaa keessatti إماطة الأذى عن الطريق, kararraa waan nama miidhu. Akka ammaan tana ijoolleen yeroo kubbaa taphattu dhagaa goolii san dhiisanii deeman mookam san kararraa fuudhuun iimaanarraayi. Muuza qabdeeti ijoolleen alatti darbiti, isa san fuudhu, qoree waan nama miidhu kararraa fuudhuun sunilleen iimaanarraayi. Ammaan tana haasawni keenya ka duraa kana جدد إيمانك, iimaana kee haara yoomsii. Allahan جل جلاله maal jee? هو الذي أنزل السكينة على قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. هو الله جل جلاله ibaadaa cufa hawwadatu isa ragga'iinsa sabaata qalboowwan mu'mintootaa keessatti buuse sanii maaliif buuse? ليزدادوا إيمانا, akka iimaana isaanii dabalatanii fi مع إيمانهم, iimaana qaban waliin. هيا نؤمن ساعة jechuun san kottaa iimaana keenya haa haara yoomsinu. Iimaana kana haara yoomsuudha, obboleeyyan kiyya. Maaliif irra hedduu amman tana yoo laalte, والله الذي لا إله غيره، بداية من نفسي, iimaanni keenya laafaadha. Amman tana mee ilaali. Muhaadaraa jira guyyaa jum'ataatii miti torbaan irraa akka itti qophooytan ganda kana keessaa namni hanqanni bohuun qofni nama gaddisiisa. Nama gaddisiisu. Ani beeki namarraa heddumina isaatiin naan hin geenye beeki bar. Yoo namni sadii isin dhuftan an isin sadeen qaraasisee deemuudha obboleessoo tanarra jirtu daa'irra akka jirtu. Innaawaa ulamaa'iin galii rahmatullaahi alayhim rahmatan waasiyaa alaamaa ikhlaasaatirraa yeroo ammaan tana namni tokko da'awaa godhaa dhufe beekamuun isaa waa hin oolamne feemas taata. Namni garii ammoo feemasi akkanuma feemasi jedhami humaa takka otoo hin goone feemasi baqa. Sinkof hin agarree waan tana akkanuma feemasi akkasi sitti hin dhuftu. Jibbiin miila kee jalatti sii dhufti. Hin barbaadinin miila kee jala sii dhufti. Yeroo beekamaa dhufte masgiida fadhe yoo muhaadaraa si yaaman hafuun hin jiru. Rabbiifin hojjedha jetteeti jirta mokkam masgiida fadhe namni hanga fadhe haa dhufu ammas. Nam tokkoon siin jee bara ajallakumullah nama takkichaa saniif muhaadaraa godhii deemii. Garuu tana boodaan isin ija rabbi na haa yaadachiisu ammistanya arra shugguxii rasaasa nyaachiseetiin dhufe an cufa keessan irrattuu tokkosuudhaaf. Imaana keessan haarayoomsaa haasawni dura anis isinillee warri na dhaggeeffatu. Maaliif ni beektanii yeroo dilii hojjechaa dhufne imaanni keenya irrachaa dhufa dalagaa gaarii cufarraahuu nuriin ciiceessa obboleeyyan keenya if duuba nu deebisa. Imaam Abi Suleymaan al-Khaxaabiy xayyaba Allahu tharaa maal jeeni beektaa salaatul jamaa'aan yoo si dabarte imaana keetiitiin laaffatee si dabaree je. Salaatul jamaa'aan yoo si dabarte imaanni kee waan laafaa ta'eef si dabarte. Maaliif ni beektaa namni imaanni isaa jabaa yeroo ni dhufa gaa yeroo ni dhufa qissaa salafaa hogguu khuxuba irrattis muhaadarrattis numan dhageenyu imaam Sa'iid ibn al-Musayyib rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a amata meeqa amata 40 takkaa duuda namaa agaree hin beeku bimaana salfii duraa malee salfii lammadatti salaateen beeku an akkana hogguu numa ja'amti garuu nuti akkanumatti sammuu teenya rifresh godhuudhaaf nama dhaggeeffu tokko fakkaanna beete walla abbaa haasawuu biraas dhukkubni yeroo garii bar ni jirti bar rabbiin nu cufaatu nu haa fayyisu. Yeroo dilii dalagaa dhufnu ibaadaa cufarraa booda nu aansaa obboleeyyan kiyya. Tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam كما في الحديث الذي رواه الحافظ أبو النعيم في الحلية والديلمي في مسنده والطبراني في الأوسط بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما من القلوب قلب إلا وله صحابة كصحابة القمر بينما القمر مضيء إذا ألته صحابة فأظلم وإذا تجلت عنه فأضاء جي. قلبون تكلين واهنتان جي قلبي سنيف حال إسي سنيف دوميسي جروتي ملي كصحابة القمر أكا دوميسي جي آكته قلبون شفاتو تنقبدي بينما القمر مضيء أدونما جئنكن إفو جروتي دي إذا ألته صحابة هنغنمتي دوميسي جي أردوفي فأظلم دكناوي إذا تجلت عنه أما هنغنمتي جي إفو جروسن دوميسي دكنيسي جرام يرو درا إراهينان إفا إساسا أكنمتي إبسي حديث إسي شرحي داني إسني قلو بولينكي إمام المناوي فيد القدير كيست مال جي رحمة الله عليه رحمة واسعة أما نموت يرو لا إله إلا الله جي أبولينكي قلبي إسا كيستي إيماني تك تب جتي جرت إيمانك نتوهتي أكموكو قدوا أرشتي أكرر رو يو دلي إتيوجتي أمو تك أجاتي لفت أما سميرا جالوونكي كإسلاما جئني بر أكمتي نوئف نوئف موكم إيه يرو أمو جئني سن أدو إفو بر يو دوميسي إتلوفيو ji'a in ifuga yeroo dilii itti hojjanne qalbii teenya keessaa nuura ifu san ni dukkanoomsaa jechu garuu namni istighfaaraa fi tawbaa inaabaa gama rabbii yeroo deebi'e ifni duraan qoma isaa keessatti ifu jiru san akkuma duraanitti isaaf ibsaa rabbiin jiruu teessan guutuu isiniif haa ibsu. Laan rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasallam irra collee ilma namaati bi abii huwa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam iimaana akkatti fakkeessi qalbawwan cufa keessa tuni waan jirtu Yoo dilii hojjanne iimaanni iftu san akka hin agarre wahayyuu kan agarre nuu gooti jaalawwan kiyya. Aboo qura'aana dubbisuun natti ulfaataa bar. Obboleessoo istighfaara tawbaa godhe ni agarta. Aboo leeylii dhaabbachuun ni ulfaata. Salaata subii dhufuun hin fedha. Garuu dadhabe siin jaa. Laa dhufuu hin feene obboleessoo yoo dhufuu feete suma kaasaa rabbiin. Yoo salaata dhuftee subii salaatu suma kaasa maaliif sa'aa 10 maa sa'aa san hin rafne yoo hin feene ammoo sin kaasu. Akkana jechuu tawbaan iimaanni qalbii teenya keessa jiru akka ifu gootii qalbiin tun jaalowwan kiyya akka Abii Hureyraan Abdirrahmaan ibni Sakhri Doosiyyi Yamanii radiyallahu anhu je'etti maal jee isiin tun mootiidha jee yoo mootiin tole poolisiin cufni ni tolti yoo mootiin baddi ammoo poolisiin isaa cufaatu ni badaa jee tana rasuulli keenyaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث نعمان بن بشير الأنصاري رضي الله عنهما وفيه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب جي ندغيا جي قام كان كيسا كتافوني تكاتو جرا إذا صلحت يرو إسين سنتلتي مالين تلتي بالطاعة والإنابة ربي داف أججموفي توبة ديبي أوداني تلتي أبولينك يا إسلاما يرو سمالي صلح الجسد كله قامني شوفتي إساتو نتولا وإذا فسدت يرو إسين سنبدي أمو مالين بدي بالكفر والنفاق والشرك شركي هججودان كفري دان والعياذ بالله منافق ما داني بدي فسد الجسد كله قامني قوتون نبدا نولين جرادا قامني قوتون نبدا ألا وهي القلب ندغيا إسين سن قلبي داجي همين قلبي تنيا ربي نوها تلجو دكوبا قاما دكوبا أيليتي في دكوبا قلبي ترى ربي نوها برارو تا إتركچو قبو نمني تمي إسيتا نجچو جالو ونكي إسلاما أمانتنا نسأل الله السلامة والعافية أمريتي أكا زمانك إنيا كانت قلبي تغوغويدي أغريهم بيكون سنينجا قلبي نما تغوغويدي وما أبرئ نفسي لبوتي يقول كل ليس في ميت تغوغويدي أغريتو هم بيكون سنينجا جالو ونكي إسلاما أكنا تون قبض ورسلا ميلا لغا أجلكم الله أسوما درتي ميتي بانكيري كجيرو غندك يسن كنفا نجيرو فولين نجيرتو ايش تقول الله هذه حريف مومالغا تبنيسن حريف سبورتيسن انجرتو غندك يسن همنني قبدني همنني قبدني إن قبنو جاي بقى يسي مالي ما صدت سلا همنك أباتي وهي غوتا بر هايا غندك شوفا حريف سبورت تفش سبورت جيتشو قبنين حريف مالي دي تون ee maali manaat nam meeqa daaraa goote ilmoo oduu qabu nyaata ilmoo isaa agabseetiti san guutu jiraamii boo ajallakumullah fi ammas tanaan galle tana isiniif haa himu waa'ee qumaaraa tana mee takka isiniif haa himu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru yeroo mara yeroo hunda qaa'idaatu jira qaa'idaa hin jijjiiramne heera ammaan tana obboleeyyan kiyya yoon niiraa of ol darbe gabbuun isaa wayaafti eegaa gravitational force jira moo kam قائدا قمارا تنكيستي the house always wins hogguu isuma sanii mohaa guyyaa takka mooteeti qarshi kum takka moohee jettaa miti boruun taasaa ni deebitaa bar boruun taasaa xaa meeqa guutta qarshi 100 boruun taasaa 100 san 100 taaftees oduu jettu oduu jettu oduu jettu kuman isaa ni deebisa san booda maal goota liqii seenta qumaaraaf liqii seenuu wal iyyaadu billaa xiqqeenya akkami yeroo abbaa san agarte karaa jijjiirata atummaan amajjii jeyna boo ani boo nuti we are famous xaaxurruqta jettu tuni ni dhokotta jalaa eegaan qabdu gaa taachisna shaa awa taachisna maali dhugaa jirtu walitti haa himnu maali boo isarraa dhokachuu xiqqeenya akkami boo liqii guyyaa yaada galgala guyyaa xiqqeenya galgala keessatti immoo ajallakumullah yaada sittaati eegaa akkamitti sanirraan qumaalaaf liqii seenuu maal jechuudha Joollee ta'e buskutaa miti baqalaawaa as jirtu tana bituu hin dandeessuuf addikti taatee jirta gaa yeroo maraan isiniin jaar kamoo eenyu isumaa tutuutum moohaa fi ammas yoo mootee yoo ate haya 4000 sii taate maallaqa haraamii ijoollee ta'e nyaachista maallaqa haraam nyaachistanii rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam maal nuun jee obboleeyyan kiyya islaamaa Qaama foon isaa haraamiin guddate, fannaaru awlaa bi, ibidda jahannamiitu wali'iyaadhu billaa isa haqa godhataa jee bar. Foon haraamiin guddate ilmaan keetitti haraam san itti geessita. Ijoollee haraamiin guddatte akkamiigaa tasii ajajamtu sitti ni fakkaatti. Du'aa'iin namaa nama haraam hojjetu bar hin qeebalamtuufi bar. Hadiisa asitti arba'uuna sharhiidhaan qarootti jirtanii miti. Mee warri qaraatan harka baasan na gargaara. Xinnoo adawadhaa gaa booksiin isinii kanna adawadhaa isin daraniin ammistanyaa dhaaran nam lama xinnoo adawadhoo qaate sadi nama sadi qaraa sabr adeero afur. Ati hoo kaamera ni qarata? Isinoo ganda kanami? Ati hoo haji? Hay, maaliif arba'uuna asmaa jalatti hin qaraan? Hay, quraana qiyyaas hifziis nin oofaa, hadiisaas nin qaraa male. Abbuma arba'uuna sanuu sifaa isaa dhaaluudha malee. Imaamu Nawawiidhaami rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a guyyaa tokko keessatti qaraatii 12 qara'uu ture bar. Inni muush takka 12 umrii isaa xiqqoo takka qofa jiraate bar, amata 43, 45. Garuu maqaa isaa laale, kitaaba isaa. Jaalawwan kiyya, muklisa ta'uu keessa aalimtichi guddaan kun, xayyaba Allahu tharaa wa qaddasa Allahu ruha, jama'aan feete yoo dhuftan kilaafni isaan jidduu hin jiru. Jama'aa feete kitaaba isaa Riyaadu Saaliin waliif irratti hin galu. Kitaaba garii bar orma garii qofaatu qaraa, ormi gariin qara'u. Eega kitaaba garii ammoo yeroo garii qara'ameetiti irraanfatame. Garuu Riyaadu Saaliin masgiida feete addunyaarra dhaqa, namuu kitaaba Riyaadu Saaliin san qabatee numa deema. Arba'uunis nam meeqa baase? Ulamaa'ii 40 caalaatu baase. Irra jaalatamtuu taqee balamte ta isaati. Maaliif akka isaa san ta'uu maali? Kitaaba isaa qaraanee miti. Mee ajallakumullah, akkamitti haraam nyaachuu if hin feetan, obboleeyyan kiyya? Hariif taqul puulii jetta fi ammastaanii jira, ta mobaayil sanoo maal jettan sanis numatti jirti miti? Qumaarumami sanis sanirraan tamiin na gaddisiise ni beekta. Joollummaan dhuftee salfii duratti salaata salaattu yeroo baatee waan san guuttu kanummaan salaatu moo? Hay, salaatii nuti salaannu maalirraa badirraa maaliif nun dhorkine? Wallaahi, maaliif nun dhorkine? Aboo bar, salaata guddoo dhiisiitii bar, zikrii salaata boodaa odoo akka Imaamul Albaaniin xayyaba Allaahu tharaa je'etti suutatti, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru. Mee ijoollummaan ilmii nuti ni qaraana jennu nutummaan haa jarrabnu, warra kaan dhiisiiti. Ta suutaa nama garii yeroo ji'u beeyte, subhanallah, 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 kana jaabar nagari, alhamdulillah, alhamdulillah, warabbil kaaba. Suutatti haa jarrabnu, jijjiirama haa jarrabnu suutatti. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Miila xiqqoo yeroon deemteer akkana jarrabiin hime, jijjiirama ni agarta. Ta'athiira qalbii keetii fi qaama kee, ruuhee teetii fi lubbuu teetii fi aylii teetitti fidu. Wanni imaana keenya daaraa godhe hunnoo dilii guddoo san keessa amma ganda hin jirre hin jirtu. Ganda muslimaa, shame on us, salphina wallaahi. Wanni tun deemuun qanyiidha boo. Akkamitti namni tana ifiin fadhu? Amma bara alaamaa qiyaamaatirraa ni beekta. Rasuulaa jee bara, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaamaa qiyaamaatirraa jee bara. Hadiisa isaa Imaamul Bukaarii odeesse sayya isaa keessatti, rahmatullahi alaihi rahmatan waasiya, Abii Hureera irraa dhufe radiyallahu an. Gurbaan tokko isaan hin gayuu jee bara. Maallaqa haraamirraa wali qabate, halaalirraa wali qabate, isaanin hin geenye. Wanni isaan gayu maal qofa ni beekta? Yizuu magganyatu ነው, qabaachuma isaatirraa hajaa qaba. Maallaqee haraamirraa fidde maayyiin isaa warra ibiddaati. Tareefun tana ta waliin jenne san, wal iyyaadu billaah, arba'uuna qara'u jirraa miti, sharhii isii waliin akkana waliin jenne mokam. Achi keessatti hadiisa tokkotu jira bar. Imaamu Nawawiin xayyaba Allahu tharaa ka fide hadiisa sanis Imaam Muslimii odeesse sayyisaa keessatti, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Hadiisi kunis Abii Hureera irraa dhufe radiyallahu an. Gurbaa tokko dubbate bar Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuxiilu safara, ka imaltuu heddummaatu, ka imaltuu dheeratu. Maaliif? Hajjii ta'uu mala, jihaada ta'uu mala, ilmii barbaaddachuu mala. Obboleeyyan kiyya islaamaa, halaal carraaqqachuu. Yuxiilu safar, imaltuu ka dheeratu gurbaan san, yamuddu yadayhi ila samaa, harka lameen isaa ol fuudheetiti samitti rarraasa, Rabbii isaa kadhataa bar. Yaa Rabbi naa qeebali, yaa Rab, yaa Rabbi ja. Jechi lamaan tun jaalawwan kiyya yeroo namni yaa rabbi jee Anas ibn Malik, Abdullah ibn Abbas alayhim min Allahi ridwaan, Allahan jalla jalaalu du'aa'ii ta'e isiniifi qeebalaa jee, isiniifi maatii ta'e sanuu rabbiin du'aa'ii ta'e san isiniif haa qeebalu. Garuu mucaa kanaaf hin qeeballeef. Nyaati inni nyaatu haraami, dhugaatiin inni dhugu haraami, huccuun isaa haraami. Wagudhiya bil haraami jee bar ni dhengeeyame gaafa haati isaa harma isii hoosistun gaafa sanillee haraamii ni hoosifame. Ulamaa'iin maal jechuudha jaan zinaa godhuu turte yookaanuu wal iyyaadu billah yookaanuu farshoo gurguruu turte waan meeqa gaata haraam goote. Hay dubaree mucaan xiqqaadhaati badii maalii qaba? Egaa amma ijoolleen tun maal beekti? Hin beektu. Gizee guddate boodoo abbaan kee hashiisha akka gurguru gizee guddate boodoo hin beektu? Saaliyaa maxxalta? Egaa bar maa walitti hin baqeessinii aan rakkoon tiyya tanaa bar. Irreedduu namaa waliin waliin galu ni beektan. Na baqeessii natti himiin jaan obboleessoo. Na baqeessii natti himii saniitutu bilisa nama baasa. Hin jiru san booda diduun. Laa wagudhiya bil haraam. Fa'annaa yustajaaba lahu kayfa yustajaabu lahu. Akkamitti isaaf awwatamu? Akkamitti isaaf awwatamaa jee bar. Haraam billaahi alaykum. Mucaa tokko isiniif haa himuun nuti. Iyyaala ammistaኛ ajaa'iba bar. Ummata poolisootaa jiraa miti nu yaaman akka masgii xaaliyaanitti imaamummaa dirqii takka narra kaayanii baranillee. Imaama oduun hin feene imaama nama ta'e eenyuu siin jaan hakiima san jee. Taanni barbaaddii misalfii dura salaatee odoon hin barbaanne na dhufte an. Nu yaaman xaabiyaa dheene. Sababa maaliitiif? Gurbaa wasaqticha najisa rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasallam arrabse sanga ijoollee akkamii gaa miira keessa seentee waa akkam goone ani khutubaa isii godheetiin jira ijoolleen rabshaa hin gootu hin jeen yoo rabshaa sodaatan akkana hin jeen warabbil kaaba. Achi keessatti teenyee suuraa xiqqoo takka daqiiqaa 35 akkana masgiidota birarraa dhufan toora nam 10 takka ammoo kana masgii Bilaal irraa dhufan masgiida birarraayis dhufan ulamaa'ii ajillaa gurguddoo akka Sheekh Mikaa'el faatu dhufe daayirektara madarsaa jajiidaatti dhufe achi teenyee san booda deemne yeroo ishaayii adhaanu deemne tokko maal naan jee ni beektaa ganda keessan jijjiiramni dhufee jira naan jee. Ganda keessan jijjiiramni dhufee jira. Fi ammas anuma faarse beetee rabbiin ikhlaasa itti ba'aaf sidqiif istiqaamaa nu haa kennu. Keessaawuu masgii xaaliyaaniin maal jee hogguutuu khutubaan godhamtu karanta affeerii rakkoo ammaan tana deemtu godhamu. Guyyaa san waa'ee rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam turte ishaa'ii booda laayifi seene khutubaa isaa anu waan biraatiif hin qophaa'ee jira. Fitnaa keessatti akkamiin thabaata argatta? Gubbatti akka gubbaa taniin qopheesse moo akkam? Taniin qopheesse ammoo taniin jumaa tana godhe akkamitti jiruu gaarii jiraata? Silaa taniin an qabadhe torbaan guutuu taniin itti qophaa'e sani. San booda oduu san dhageenyaan jijjiireetitiin gubbarratti diina islaamaatiif tumsa tajalaa ammoo qiimaa rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam rabbi malee namni beeku hin jiruu jeetitiin himeef. Karanta affeerigaa yeroo sanitti waan sani akkanaa jee gandii hin jijjiiramne ammistanyaadhaa jee. Gandii hin jijjiiramne ilammaan tanaa guulloon ka irra jirtu ganda ammistanyaa sanii ustaadun alfaadil ganda sanii irratti hojjedhuu naan jee. Ani arra dura gaafa muhaadaraa asitti kana jee isin wajji bara an isin himee bara sabra keef taqol yeroo feeti an na yaamtu muhaadaraa ni beeka sabriin warabbil kaaba if guddisuu fi akka abbaduuf oduun ta'in mashguulaan mashguulaan siin jee obboleessoo. As abadan abadan numaan dhufan numaan dhufaa ammistanyaadha hinaaf hin hinaaftanii isin hin hinaaftaniifi ganda keessaniif hin hinaaftanii awoo maali kanni hay maali kana ijoollee isin babbeeytanii bar ijoollee isin babbeeytan qumaara taphatti humaa takka walaa jum'aa maa yisalli waan takka hay hin hinaaftuufi awoo maali jijjiiramuun hin jiru masgiida keessan bareedaa waan fakkaatu garuu yeroo imaamtichi gubbarratti ba'ee khutubaa daqiiqaa 15 godhe booda yeroo san dhufeeti heddummaata. Amma ijoolleen as keessa jirtu ijoollee ganda biraatirraa dhufte. Hinaafaaf hinaafaaf Qalbii teenyaatuutu ajallakumullah goggoydeen isiniin jaa. Tana Allahan jalla jalaaluhu maal nuun jee? Alam ya'ani lilladhiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillah wamaa nazala min alhaq walaa yakuunuu kalladhiina uutul kitaaba min qabl. Alam ya'ani sa hin geenye jee bar lilladhiina aamanuu isaanawwan amananiif qalbiin isaanii tun ذكري ربي yaadachuudhaaf jiitu akka taatu hin geenyeehi. Wamaa nazala min alhaq waan Allahan jalla jalaaluhu buuse san maali? Qur'aana. Qur'aana kana yeroo dhageessu qalbiin teessan maaliif isin hin jiinee je'eetiti bar nu komachuu jiraa bar Rabbiin jalla jalaaluhu. Walaa yakuunu akka hin taane akka warra kitaabni kennameefi isaan Yahudaa fi Nasaara. فطال عليهم الأمد أنبيوني إساني كيسا دمو كيسا يرو ديران كإساني ردبر فقست قلوبهم قلبون إساني كغوغويدي وكثير منهم فاسقون إرهدون إساني أججا ربي ترى والربه فاسقوتا ننجي والإياذ بالله. عبد الله بن مسعود أبي عبد الرحمن عليه من الله رضوان الله جل جلاله نزغاليجي إيغنو تأمني غافتن آيتني تنبوتو أمتا أفريجي حديث سا إمام مسلم سياسة كيست في طيب الله ثرى أمتا أفر إيجا إسلام صحابان عليهم من الله رضوان آيتني قدون تنبوت نتي إيجا إسلامنا كيس جرو أمتا ميك إيه عمري تنيغوتو كيس جرامي هاي كل أشاني رايو إيجالتي أمانتنا أتي أمت ديدمي تكيو جتي أمجا صدوم يو جتي أمتا كل أشان هنجيني هي قلبين تيسن ذكري ربي تيف قرآن إني بوسيف قلبين تيسن إسن جيدو يرو قدنا إساء دقيسي صدا إساء تفبويو قامني خن سوقني نما بازو إنجيرو غوغويدي جرتي جالو وانكي يك إسلاما قلبين نما غوغوغون ثمرة مرة فري هدويتو تاتي أبولي ينكي معيشة بنكا جيرو ديبو ركو كيسا أكجيران تنغوتو سببا قلبين تين غوغويدي في والإياذ بالله. هنغوما ربي أتي بيتون هنغوما ربي كي صداتوني قلبين تيتون لافچا دفتي هنغوما ربي كي بيتوني صدا إسا إدات هنغوما ربي كي صداتوني إسا راقام فتجل جلاله إسا أفرتي أيد جل جلاله بكسيني ملي هن ملت نما أمانتنا هلا كتا إسا شفتي بدي هنجراني نما هجتو ورب الكعبة نمنكن نمك إيما الله جل جلاله وانته نما هم بينين إسنينجا نمني مؤمنا يو دلي قدو كيس اللي بوئي والإياذ بالله دلي ولتي بريتشو في متي يروسا إرادي بيا ما ليا تأمانت نجرتو جرامي نتي إيال دري قويا جمعتات صلاة إيقلا ورب الكعبة أكسنجو نمني ربي بيكمو أبدا أكننجو كربي بيكو جالو وانكي يا إسلاما إن ينبيتني علماء رباني في داء صادقوتا إنما يخشى الله من عباده العلماء جي إنما هو بر الله قصداتو قبرن إسا ترى والربي كولي قفا هنگوما أتي ربي بيكا دفتوني إسا صداتشا دفت هنگوما إسا صداتشا دفتين إسا راك أنفجا دفت خيري الدنيا تي في آخرات سبنا بيك قوياتي إسا صداتشو إيقلتي نمني توكو جالوونك يا إسلاما أكا رسولك ينتي صلى الله عليه وآله وسلم نمني ربي بيكو هنجرو نمني ربي صداتوس جل جلال ربي هنجرون سنجا أكا رسولاتي صلوات الله وسلامه عليه مالف إفو ما في جيغا صلى الله عليه وآله وسلم ودون حديث بريد دوتنا إسني في مني وقتك صلوا على النبي اسمع با والحديث متفق عليه أنس بن مالك الرادفي رضي الله عنه وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال والله جئبر إني أنكن لأخشاكم لله وأتقاكم له أنكن الله إسنرا نما أكان صداتو أما اللي نما أكان إسا إيقاتوجي يرو صلاة سينو جالو وانك يك إسلاما أكا أكوتين دم فتت بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وسلم بويا كيسا أبي سعيد الخدري رضي الله عنه صحابوني براتي جان نيدا جينيا جان إممان إني بو يرو صلاة كيسا جو الرسالة جتي نتي أكنا تؤفن وبلينك يا إسلاما Gaafa tokko ammas maal jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama? Wal hadiithu muttafaqun alayhi. Hadiithni kunis Anas irraa dhufe radiyallahu anhu. Qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: wallaahi law ta'lamuuna ma a'lam ladahiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Allahaanin isinii kakadhaa, odoo waanin an beeku beeytanii xiqqoo kafaltaniiti hedduu boochanii. Waan meeqa agare gaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahaabonni alayhim min Allaahi ridwaan, yeroo inni akkana jedhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imaamata isaanii gaqqabataniititi booyitti seenan. Jaalowwan kiyya islaama, waan inni an beeku silaa beeytanii qabrii tana. Riwaayaa biraa keessatti maal jeeni beeytanii, jaalowwan kiyya islaama? Odoo isin walin awwaaltan je'eetin isiniif sodaadhe malee qixaaxa achi keessa jiru silaa baneetin isin garsiisaa jeen. Garuu namni boru dhufee wal awwaalu hin jiru. Tunu cufa qalbiin teenya goggogu, Qur'aanni nurratti qara'amu, muhaadaraan godhamtu, khuxubaan godhamtu sanuma. Nuti, jaalowwan kiyya, taaxiboo ciqa humaa takka qalbiin goggoguun firii hadhoytu, firii hadhoytu. Gaafa tokko ammas maal jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam? والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح لشواهده رحمة الله عليه رحمة واسعة. أبي سعيد الخدري رادفه رضي الله عنه، رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مالجي أكمتين أنا ناواجي بر أبان صاحب طرمبا إسرافيل جچو عليه السلام طرمبا إساسا أفوفو داف قبتي جيران غا إني حركتي طرمبا قدوسا يوم ما رب جل جلال ربي إسا أججا بقو إسا cabsee, jaalawwan kiyya, gurra isaa akkana dhiheesseetiti ajajuma Rabbii eega afuufuudhaaf jechuu, qiyaamaan dhaabbachuuf bar. Odoo inni akkasi qabatee dhaabbatu akkamittiin qananaawaa je'een. Yeroo kana sahaaba irratti alayhim min Allaahi ridwaan jechi kun irratti ulfaate. Yaa ergamaa Rabbii, maal jenna gaa ja'aniin dubare sodaatanii jiran. Yeroo kana Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam: quuluu hasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Isinilleen tana je'ame: hasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Allahan gayaa keenyaa jechuu afaan keenyaan. Wa ni'mal wakiil. Way waa tolee abbaan isa irratti irkatan san. Nam tokko akka Rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama namni Rabbi beeku hin jiru, namni Rabbi soda akka isaanis sodaatus hin jiru, fuuldurallee hin dhufu. Hanguma ati Rabbi beeytuuni isa sodaatta, hanguma isa sodaattuuni isarraa qaanfatta. Waan inni godhi sin jee ni goota, waan inni dhiisi sin jee ni dhiista, wasana inni hin dabarin sin jee hin dabartu. Yeroo san gammachuu irratti gammachuudhaa beeke. Yoo ammaan tana sahaabaa laaltanis alayhim min Allaahi ridwaan, amma achi keessa sahaabaa collee tokko isinii haa fuudhu. Inni amiiril mu'miniin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattaab alayhi min Allaahi ridwaan. Hadiisa isaa Imaamu Zahabi kitaaba isaa Khulafaa Arraashidiin kaja'u achi keessa fide. Ibnul Jawzi illeen fidee jira bisanadin sahihin rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Gaafa tokko oduu gurbaan mujrimtichi wasaqtichi san eega isa dire booda firaasha du'arra jira. Abdillaahi ibni Abbaas radiyallaahu anhuma itti seeneeti, bulchaa mu'mintoota, yaa bulchaa mu'mintoota, abshir je'en. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam du'aa isii godhee, yaa Rabbi, diina kana Umar lamaaniin jabeessii jeega. Tokko bar Abu Jahali bar Amr ibni Hishaam, tokko ammoo Umar ibn al-Khaxaabi radiyallahu anhu. Allahan jalla jalaalu Umar islaameesse gaa. Muslimtootaa fi diina islaamaa isaan jabeessi jee, diinni islaamaa siin jabaatee jeen. Eegana Makkaa keessa jiruun itti dhiphoo turte, ati islaamoynaan muslimoonni jabaatan. Madiinaa dheexe akkas duula takka Rasuularraa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hin hafne san cufaatu injifatte. Ati diina islaamaa keessatti sadarkaa tana qabda. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam haala sirraa jaalatun sirraa gammadaa taheeni du'ee. Abii Bakriitti dhufe radiyallahu anhu, khaliifaa Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isa wajjiinis akkasuma turte, sirraa jaalateeti du'ee. Ammaan tanas biyya meeqa cabsite, eeganaa ammoo Rabbiin shahaadaa si qunnamsiisee shahiidee dhagaa. Jennaani almagruuru man garrartumuu, dagatamaan nama nama isin dagdanii je'een faaruudhaan. Mee silaa bar gammaduu qabaami. Wanni tun cufa dhugaa bar. Wanni tun cufa dhugaa. Hadiisa isaa unno rijaalu thiqaatun jeetin isinii mee obboleeyyan kiyya. Wanni kun cufaa nu cufaa beeka. Garuu sodaa rabbiitirraa bar. Oduu biyyee tahee jaa obboleeyyan kiyya. Wanni tun cufaa riwaayaa biraa keessatti odoo naafis tahuu baattee narratti illee tahuu baattee jee bar. Guyyaa inni khaliifaa isa godhan jaalowwan kiyya ka islaamaa takliif laa tashriif jee inni. Amma feesbuukii walaa yuutuubii sabiskiraayiboonni kee yeroo si ida'an feesbuuk irrattis foloowarri kee yeroo si ida'an barra gammaduu waanuma jirtu warra. Garuu kun cufaatu mas'uulummaa teetitu heddummaatee bara. Lakka si heddummaatuun eega waan hin jirre yoo jette nama kana cufaatuutu si daawwachuu jiraa bara obboleesso. Ati hin seetu malee. Nama kana cufa dogoggorsiisuu jirta gaa waan hin jirre yeroo laayivii seenteetti odeessitu. Yoo khayrii taate baarakallaahu fiik. Tashriif laa takliif. Takliif laa tashriif jechuu kiyya ofi. Mas'uulummaa teetii heddummaate malee kabajaa miti. Sodaa rabbiitu jalla jalaalu rabbi akkana isa goosise. Mu'aadh ibn Jabal radiyallahu an yoo isa laaltanis jaalowwan kiyya ka islaamaa rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam gurbaa kabajaa qabu san barakaa qabu san maal jeen wallaahi inni la uhibbuka yaa Mu'aadh gurbaa jeen gaafa dhukkubni koleeraa san isa qabee firaasha du'aatirra ciisu ture radiyallahu anhu wa ardaa bariin dhiyaatee ganamni dhiyaatee ja'an laa ja'aniin sahaabonni ammas ganamni dhiyaatee laa ganaadha ja'aniin ammas bariin dhiyaatee barihee lakkii ja'aniin eega akkas taate rabbiin hin tikfamaa bariin isaa karaa jahannam kanama oofuu jeen nama garii yeroo ganamfate hojiin inni hojjetu hojii warra ibiddaati wal iyaadhu billah. Imaam Abi Abdillah Sufyaan ibn Sa'iid Athawri طيب الله ثرى عالم رباني قدوة صدا ربي ترى جالوانك يا إسلاما يبول دما من خشية الله جل جلاله صدا ربي ترى نما إيغا في چانو تري سكرة الموت كيزا سيني حماد إلما سلاماتي توتو إتلوفي عالم قدوة كنيس ربي رحمة أقولوا في رحمة واسعة أكمي جرتا جئين أبشر جئين يا أبي عبد الله وان أتفيتو توتو برسيتو جرا nama inni rabbii waliin wal qunnamuu jaalatu ammaan tana isin rabbii keessa waliin ni duutanii wal qunnamtan yoo isin hin jee ni jaalattanii mee warri qunnamuun fadha jettan wallaahi ani hin fadhu hay baasan achi bira maashaallah atii fi kana keeti gaa aboo liqii meeqaatamii narra jira obboleeso takfiira taniin godhuu qabu obboleeso dilii meeqaa jira yaa rabbii je'ee taniin booyee isa kadhadhee naa araarami joo akkanaa jira tanarra jirtu. لا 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 يروتيكو يا ربنا أرارمي أما اللي أدون إسني غرسو ورب الكعبة أكس جتاتني إسني غرسو جيران أبو وان أتفيت توتو بر سيكون نمو جرا ربي أتجالة تسني توتو إسس ولي والكنم تفديم تجين بر عالم سيدا جالو وانكيا أفان غوتو دا مين أمني نكيسا أكنا جتشو دندوني جرا أمتا أفرتم غوتو دليتي كوس غدوس هجتهم بيكوجي akkana jechuun ni dandeenya nama akkana jeenni yeroo kana abshir rabbii kee jaalallee kee waliin wal qunnamtaa yeroo joon yaa Hammaad rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama akka kiyyaatiif ka araaramu sitti ni fakkaataa jeen amata afurtan bar dilii xiqqoos guddoos hojjedhee hin beekuu nama jee obboleeyyan kiyya guyyaa iidaa nuti chiikaa laaluudhaaf mirqaannaa meeqa nama meeqa wajji wal agarte inni yeroo manarraa gabboo saahiboota isaa waliin maal jedhan ni beekta amma gaa shamara hedduutu nu gabbaa ija teenya gaqqabuu qabnaa je'eeti eegaa akkana deeme akkasi dirree iidaa dhaqee akkasi gala nama akka kiyyaatiif rabbiin jalla jalaalu rabbii kadirii araaramuuf isinitti fakkaataa je'een obboleeyyan kiyya takka isinii itti de'ee ta biraa adeema aalima guddaa salafa gaarummaan ka beekamu إمام مالك ابن دينار رحمة الله عليه رحمة واسعة ليلي كيسا أبتيتي دي عزيز الغفار جل جلاله صلاة جرا بويا جالوونك يا إسلاما مال جيني بيتا يا ربي كيا أتي ور جنتاتيس بيتي جرتا ور إبداتيس بيتي جرتا إنيو جنة سينا إنيو توتو إبد سينا بيتي جرتا مالك ابن دينار إسال لمان تنكيسا إيسا سينو ديما جي إي سك سك جي إي بويوتر Nuti arraan tana warabbil ka'aba humaa takka nutti hin fakkaatu. Haasawni sadaffaa, jaalawwan kiyya, ayna almasiir? Gara kam deemu jirra? Yaa gurbaa zinaa dalage, wal'iyaadu billaah, ayna almasiir? Yaa gurbaa ribaadhaan naggada isaa naggadatu, ayna almasiir? Yaa intaloo jaarsi isii rizqiin carraaqqadha jee asii bakka biraa deemee biyya biraatirraa biyya meeqa qaxxaamuree deemu, ati ammoo naamusa keetii fi horii isaa kan tiksineef, ayna almasiir? Yaa gurbaa hattummaadhaan horii namaa hattee huccuu uffattee itti zannattu, ayna almasiir? Yaa gurbaa shamara muslimtootatti isaanit taphachaa zinaa itti hojjettu, wal'iyaadu billaah, eessa maayyiin keenya? Daa anka maa qad faata fi zamani siba واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب. لم ينسه الملكان حين نسيته، بل أثبتاه وأنت لاه تلأب. والروح منك وديعة أودئتها، ستردها بالرغم منك وتسلب. وغرور دنياك التي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب. الليل فألم والنهار كلاهما النهار، أنفاسنا فيهما تؤد وتحسب. Daa anka lakkisii waan gaafa ijoollee xaxarii taphachuu turre giiroo lakkisiisan irraanfadhu waan ijoollummaa hojjette. Yaa abbaa diloowwanii, dilii tee yaadadhuuti booyii jee bar. Lam yansahi almalakaanu hiina nasiitahu. Yeroo ati diliilee arra dura hojjanne yeroo irraanfatte, malaayikaan sirra jirtu ammoo hin irraanfanne, bal athbataa, dilii san sabachiisanii jiranii. Wa anta laahin tal'abu, ati ammoo ammas qishinaa goota tabumatti jirta. Dilii amata 10 dura daleene ni yaadanna, garuu malaayikaan barreessitee chaabbaa itti dhoytee keessee jirti. Jaalawwan kiyya, warruuhu minka jeebar, ruuheen tun tasitti kannamtee kannaadha, ergisaadha. Yeroo sakaratul mawtii san malakul mawtiin alayhi salaam yeroo sitti dhufu funyaan qurquritti ruuhee tana ni deebisna moo hin deebisnu? Waguruuru duniyaaka bar daganisa duniyaa teetiyoo awoo dalagaa ibaadaa jetta. Irra hedduu nama akkas jaabar. Ee, dhugaa, dalagaan ibaadaa, garuu ibaadaa guddoo balleessiteeti ibaadaa jetta, salaata balleessitee ibaadaa jetta. Daaruun jiruun duniyaa tun ta akkana cejeetu bar ganda takkaa jee bar. Dhugummaan isii mataa'un yadhabu, ni deema. Guyyaan gammachuu keetii guyyaa fuudha keetiitii siin jaan bar, dhuga, garuu guyyaa san fuute dabare gaa, giraajuweeshina digirii fudhatte dabare. Mataa'un yadhabu. Halkanii fi guyyaan kun ammoo nurratti hojjechuu jiran. Hafuurri nuti baasnu cufaatuu, jaalowwan kiyya, barreeffamu jira. Zinaa hojjettee, wal'iyaadu billaa, yoo toobaa irraa hin deebine ibidda jahannami, wal'iyaadu billaa. Shamara muslimaa akkana itti taphachaa ammaan tana, wal'iyaadu billaa, a'uudhu billaa min ghadabillah, badii itti hojjettaatiti social media irratti qabaasu, mee akkam ta'uuf deema namni kun? Ribaadhaan horii wali qabattee saahibootuma keetitti dhaadachuudhaaf booddeen keenya akkam haa taatu? Horii namaa hattee booddeen akkam haa ta'u? Reefuu waliin jenne bara, qaama foon haraamiin guddate ibidda jahannamiitu, wal'iyaadu billaa, haqa godhataa. Warra ibidda jahannamu, wal'iyaadu billaa, ni lallabanii bar: "Yaa Maalik liyaqdi alaynaa rabbuk, rabbiin kee nuu gaya, ibidda jahannam hifannee jirraa, wal'iyaadu billaa, nu haa ajjeesuu, nu haa dhabamsiisuu" ja'aniititi malaayikaa Maalik ja'amuu jira alayhi salaam isatti himan. Yeroo inni rabbi bira dhaqu jalla jalaalu rabbi, obboleeyyan kiyya, amata meeqa ni beekta? Amata 40. Yoo bar silaa amata 40 deebiisan deebisee fi, jaalowwan kiyya, haya, amata 40 booda ni baatanii yoo je'een wayyaadhaa miti? Qaala innakum maakithuun, isin zal'aalam ibidda keessatti turoodha, waaroodha, hin baatanii ja'aniin. Eessa waan hin jirre tultullaa goggodhuu maaltu fide, obboleeyyan kiyya? Zamana akkasii keessa hin jirru bar. Haya, eega tanaa wal sodaachisne, warra mirgaawoo isinii fi maatii teessanuu rabbii warra mirgaatirraa isin haa godhuti. Warra mirgaa hoo obboleeyyan kiyya. حديث القدسي كيست رب جل جلال ربي ملجئ. والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تعالى أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. جيبر قبرن غغاري كياب كرفيسيت جرا ما لا عين رأت وان إجين إسانيهن أجر ولا أذن سمعت وان قرين إسانيهن دقين ولا خطر على قلب بشر وان قلبي إساني رهياني إساني في كرفيسيت جراجي إسني في مسلمة شفاتو وركنا ربي سناتايس إجيته وان إن أجريتو جنة كيس جرا قرك وان إن دقين قلبي تيتر وان هياني يجمر أما بر وان ميك أياد ديجرت yoo agaruu feete amma faa zamanni saayinsii fi teknoolojii mookam mana umrii ta'e hin agarre sooshaal miidiyaa irratti barbaaddee mana ajaa'ibaa agarta. Garuu ka jannataa akkasii miti jaaloowwan kiyya. Warra mirgaa warra rabbiidhaaf jalla jalaalu rabbii isaaf bule waan inni jiru sami'inaa wa axaanaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir warra jiru manneen akkanaatu ituutu isaaniif qophaa'u obboleeyyan kiyya. Bulukeenni tokko dahaba bulukeenni tokko birri. ملاكان إسي إتلسا نمتو بري هور العين لما لما أركتني جي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم توني حديث برات تان أمو إسني هيمي غاتا كسيتي تكوفل تنساني چوهني كيسانو دبا دبا أركتني أما اللي نكو كوفلتني بر أو ربين إسني فاقن نو جنة ور مرغاتي أسيتي غا فإنا إسا ورقبي إيه نجتي بر أكون متي بطرانو فيتي لا جئ نمني إسي قبي قويا قياما تنا أسيتو جرو غمچو جراتا من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة جيبر نما دلغا غاري حجتي إير الرئيس يوكا در الرئيس حال إني مؤمنتين والله جرو غاري isa jiraachisnaa jee isinii fi maatii teessanuu rabbiin jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Addunyaa keessatti akhiratti ammoo jannataan isiniin ja'a. Namni bar miskiinni bar maayyii ibidda jahannamirraa obboleeyyan kiyya wal iyaadu billah namni bahee jannata seenu addunyaa tana 11 harkataa bar obboleeyyan kiyya. Addunyaa tana 11 harkata 11. Mee silaa Ameerikuma takka yoo harkattee hin gayu. Garuu addunyaa tana 11 harkataa. Haaya namni firdoosa laalaa seenee hoo. Ibaadaa rabbii mirqaana. Ijoollee ammistanyaa ganda keessan irratti hojjedha. Akkana balaaxaa dhiisaa wallaahi. Namarraayis sodaa maarree tana jalaa dhayo obboleessoo. Ilma namaa ni kabajan malee hin sodaatan. Yeroon bar hin sodaatin an naman sodaadhu waan fadheen jaalaa nama arrabsi jechuutti hin jiru bar. ربي في رسول الرت صلى الله عليه وآله وسلم بلام بوت بلچو إلل بيدا أروزا تناني سنين جورار ملي سنتي نما الرسول لا تن كسيمتي أتي بالغي يوكس داتي بوليسو سنيمتي أغرتي حقا دبچو رتي صداتنين وان انجر بلاتا انجر يو أغرتن أورغا مالي ونكنا غندك إنيا بوك أبدي ميلا لغا ورب الكعبة أني نما هنافاتو كون سنجابر حاسد أدونتين أننتي يهمتوران أنا أدون جرو موهنجا أدون أنجرو كمتين جابر يو أكسين جنة فتنان شو إسي دوت غروبا كان لا ليبر ريسيرشي دوتي تيبر غند شو فتي غروبان كون أنيم بيك صدر كازا جچري فون تناولين جنة كتابة ميك أميك أنا ما كاري غندي شو فجي جيرم تي أمستنيا تناتي كوركون جرتي جي غافة درا أكنن تور ريبر أنيم بيكا نيبر أمستنيا نيم بيكا غافة مسجد جمعتي وجي صلاة توري لكتين إسي بيغا شيخ محمد ناصر حفظه الله إساتو تو غورسا غدو توري برو جمعة يروجان مغرب ونو ساكنا إساتو غدو توري أستاذ أيوب حسن إفجلتك أبي حفظه الله جولي أمستنيا قيرو نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم غرين تيسان إن نبر أكا أجائب الديبتي غرو مكانسان كتيتي مكا هماتو تو إسني فافي والإياذ بالله أبو مكا كان إفر راجي جيرو داف قوبي دا mee warri qophii taatan awoo takbiirtaa takka ifiif kannaaya Subaa xaliqqii nyaatanii dhuftan irra. Gaafa garii buseetu isinii jira fakkaatti. Allahu akbar jettan. Ijoolleen tun san liqii narraa qabdi hin jaabaran. Dhoysatti liqiin haa liqeessanii jira. Ifirraa jijjiiran warabbil kaaba jijjiiran. Takka na'am masgiidii tun duraan akka biraa turte amma jijjiiramte ahlu sunnaa taate masgiida bal'aa bareedaa ta'e maallaqi meeqa irra bahe ijoollee rabbiitutu xiiba dibe ammallee rabbii isaan xiibaa haa dibu masgiida ajaa'ibaa isin ijaaran obboleesso miilal waan fakkaatu an dhufeen hin beekaa masgiiddaa wayii asitti salaatu ture gaaf tokko dhufee salaate abaadir tanaan qaroo tureemi dhufee asii salaate salaata umrii tiyya salaata akkasii hophliphii takkaa salaateen beekuan. Wallahi Allahu akbar uman je rukuu amatti ifa gare hay abo at least Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila tanalle zikriin hin jirtu ayatan wajjahtu wajiyaan dheertuudha wal ma shaafna deemeetiin kophaa deebisee salaate ni likkittiin beekaani likkittiin sin jaabar masgiida feete naa himi jeyan masgiida feete akkunumattiin xiqqaa tokko deddeemee cammee achi xarafa taa'ee ilaala. Maaltu deemaa masgiida san keessa? Masgiidi garii kaayyoo dardaroota ajjeesa. Ka garii ammoo jiina si godhu yeroo si gorsan. Amma isin ijoollee akkasii mujaamalaa nama hin godhina. Nin sirbaa harmaan dhoysadhaa abbaan fadhe haa aaru korreentii haa qabatu akkaan an jiru san ni beeytaami. Baqeessi maali? Ani ni yaadadha takka siif haa himu tiyya warabbil kaaba himuu fadheetii miti bar. Masgiid xaaliyaanii nama biraatti khuxubaa godhuu tureemi. Salaata subii salaateen deemu gaaf tokko maaliin jeen ijoolluma khuxubaa gootuun bar. Yoo rabbi jee insha Allahu ta'ala an masgiida kanaaf khuxubaa akkaan godhu abdiin qabaa guyyaan godhus afaan Oromootiin hin godhaaf hin jeen. Hin taatuu ja'anii rabshaa kaasanii shugguxii tiyya rasaasa nyaachiseetiin jira isaanii rashanaan jeenan. Ani akka nin dandahaa diina islaamaatiif waa gumaachuu nin dandahaa kan nama gargaaru eenyu? Isumaanin na gargaari ja'an gaa jalla jalaalu wasta'in billaa walaa ta'ajaz yaa rabbi siitun nama na gargaari nin gumaachaa. Ay ulamaa'in meeqan jirtu? Anis nin dandahaa bakka takka waan takka nin dandahaanii nin cufaa qaawa tokko je'eetiin lafaa ka'e hunnoo tattaaffii godhuma jirra gaa obboleessoo innaawaa dirree dawaa miti bakka biraa cufallee goonee da'awaa goonee dhufneen siin ja'a. Hamtuudhaa onnee akkasiitiin qaba beekumsaa miti namni beekumsa jajja laa beekumsaa miti dhugaa jaaladhu mujaamalaan godhin ni dhufti ni dhufti waan meeqa ja'an masgiid xaaliyaanii bara. Warabbil kaaba akkana akkana masgiida tolchanii hakiima sana ammoo dardara masgiida wali qabee waan meeqa ja'an seeti faaruu muxuq ani ammoo yaa rabbi tanatti hin jiru man ja'an tana ani hin beeku isaanii jee isaan itti gaafadhu yaa rabbi Allahumma laa ta'khudhnii bimaa yaquuluun waghfir lii maa laa ya'lamuun waj'alnii khayran mimmaa yazunnuun. Malee jaalawwan kiyya akkana nama gaddisiisa nama gaddisiisa ganda keessan irratti hojjedha. Fi takka taha arra duraas je'an eeganaa jaalawwan kiyya ka islaamaa haasawaa xiqqoo karaa biraa deemne miira keessa seenneeti tamaayyiiti tun yoom gama rabbii deebina yoom gama rabbii deebi'uu qabna gama rabbii deebi'uu hin qabnu hin qabnu warra gama rabbii deebi'e rabbi nu haa godhu gaa toobaa teenya rabbi nurraa haa qeebalu Allahan jalla jalaalu diliin teenya hamma feete taatus nuuf araaramuuf inni qophiidha. Waqaala ta'aalaa dhikru maal nuun jee yaa ibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a innahu huwa alghafuuru rahiim jee bar. Yaa dilaawoota yaa mujrimtoota akkana nuun hin jenne bar. Yaa ibaadii jee bar nabi muhammadiin sallallahu alaihi wa sallam qul je'inii yaa gabarran kiyya warra lubboowwan isaaniiti irratti wasana dabare kanaan je'inii jeeni bar. Laa taqnaxuu abdii hin muratinaa abdii hin kutinaa min rahmatillah rahmata rabbiirraa abdii hin kutinaa inna allaha allahan yaghfiru ni araaramaa adhunuuba diloowwan ni alaalamaa jamii'a cufa haala taateenii dilii teessan cufaatuu rabbiin isiniif haa dhiisu. Allahan akkaan kanamaa araaramu akkaan rahmata kanamaan godhu Guyyaa ati galgala keessa ta'us guyyaa keessa ta'us yaa rabbii kiyya ofii naa godhi guyyaa jetteen ghafartu laka walaa ubaali. Hadiisa maayyii hunno takkichaa tanaanii nurraa xumura sanduroo gudaka. Sallu ala nabi. اسمع حديث القدسي ده حديث كنس. والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو النعيم في الحلية والطبراني في الأوسط والترمذي في الجامع وحسنه علامة الألباني في سيل الجامع وفي السلسلة. رحم الله الجميع رحمة واسعة. من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك أنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا للقيتك بقرابها مغفرة. يا إلما آدم أتين كن يرو نكدت كيست يرو نكجيل تكيست دلي سيول انتاتي شوفاتو سيفين إيسا أنهم بددوجي دنتاين قبو دلي سيول انتاتي أتمان دعائي نكدنان أتمان نكجيلان ربين كينا أرارما جتي يو إسا كجيلتي غفرت لك سيفين أرارما ولا أبالي دنتاين قبو. يا إلما آدم لو بلغت ذنوبك أدو دلوان تيجيسي أنان السماء وان سمي رامولتو حمدو ميسا أدو جيسي ثم استغفرتني إيغنا أرارا نربر بادي غفرت لك سيفين أرارما ولا أبالي أنين كن هم بدتو دنتا هنكبوجي. يا ابن آدم يا إلما آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا أدو وان دتشي ولي والكتاتين نتي دوفتي جيبر cirracha dachirra jiru meeqa boo diliin ta'e heddumminaan akkanatti summa laqiitanii eeganaa odoo na qunnamte laa tushriku bii shay'a haala atiin kun waanuma takka narratti hin qindeessinin. Rabbiin diliitam jibba jalla jalaalu rabbi shirkii jibba sanuu shirkii gootee yoo duute malee yoo shirkii gootee irraa deebite siifi araarama yoo shirkii waanuma takka narratti hin goone jeebar anis qixxeessanii araaramaatiinin sii dhufaa jee kakka rabbii keenyaa ni jira. جل جلالك يا سيدي جل جلالك يا مولاي جل جلال الملك. إن يجربوك كيسا نجرا ربي أرجى جل جلاله وان فيتي بر غنم كيسة توس ألكن كيسة توس يا ربنا أرارمي سي أرارمي توبة شرطي قديمتي إخلاصة تدروا eeganaa dilii sanirraa buqqa'u hin hojjedhu jette eeganaa sheena'u yoo haqni namaa sirra jiraate deebisu yoo hin deebisne hin jirtu arra dura isin hime bakka tana maa nutti himan han jedhan warri masgid xaaliyaanii gaaf tokko korreentii qabadhaan jeen raddul mazaalim nama hamatte si dhaga'ee deemii ofii naa godhi jeen ni hatteen qoocee isa dhoyteen deebisi maallaqa yookaa abadaniin siin ja'a bar. رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم شهيد ربي جل جلاله ربي دلي إسا مر إسا إسا إلا الدين لكي ملي لكين إيسوف ما ليا يو حتيو إيغانا لبون تينيو أدو غوكي هنجيني ديبيو أدون أدو أسينين بان يو أكنا تاتي وان فيتنين إسنين جابر دلي مكادون برباجس وان فيتن يو هجتن اللهن جل جلاله دلي ولتي بريچو متي دلي تينيا چوفاتو نو ديسا ورسني را ربي نو اتايسو تنان اسنين جا اسي اچي اسنتين ديرسو يونين دوغا قنم ربي راهي يو دوغوري همنيا نفسيتي ياتي في شيطان الراي كرا بريدا كان اسي يادچيسي ان تي هوجچو دبو رايس اللهن انتكفما اسنيف كرا جنتا دلدلته ان ابيد كيستي ندربو را والعياذ بالله سن راينس اللهن انتكفما انس كنين دبر اسيس ورا دغيفت ورا دلغت ربي نو اغود نچوفاتيفو ربين دلي تينيا نو أرارم يا دامراد كينيا ربي نو أغوت حاجات تينيا تفجأت ربي ولتي نو أغب الدنيا في آخرت ربي جرو غاري نو أجراجس الدنيا في آخرت ربي نو عمل كيس Umrii dheertuu barakaa qab dalagaa gaarii waliin Rabbiin isinii fi maatii teessanuu Rabbii waliin isin haa kennu. Qaamowwan keessan cufaatuu Rabbiin ibidda jahannam irratti haraam isin haa godhu. Isinii fi maatii teessan Rabbiin warra jannataa isin haa godhu. Warra isin keessaa fuudhee ilmaan qabu Rabbiin ilmaan keessan isiniif haa qajeelchu. Ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isiniif haa godhu. Ilmaan keessan warra maqaa isinitti godhu malee warra isin arrabsisu warra sanirraa Rabbi isin hin taasisin. Guyyaa qiyaamaa sababaa isaaniiti taajul waqaar warra uffatu Rabbi isin haa godhu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne ammoo Rabbiin ilmaan saalihaa Rabbi isin haa kennu. Isinis akka hiriyoota keessanitti dasii ija keessanii Rabbi isin haa kennu. Warra hin fuune ammoo Rabbi jaartii saalihaa isiniif haa kennu. Shamara hin heerumne Rabbiin jaar saalihaa isaaniif haa kennu. Isin cufaatu Rabbii warra jannataa Rabbi isin haa godhu. Rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alayhi firdoos al'aalaa keessatti Rabbi saahiba isin haa godhu. Obboleessa isaa ka dhugaa Rabbi isin haa godhu. Warra sunnaa isaa hordofu Rabbi isin haa godhu. Manaamaan warra isaa agaru Rabbi isin haa godhu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isiniif haa guutu. Hamtuu cufaatuu Rabbi isinirraa haa qabu. Khayrii cufaatuu Rabbi walitti isiniif haa qabu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra darramaa jiru Rabbiin hidha irraa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Yoo ilmi namaa isaan irraanfatellee Rabbiin isaan hin irraanfatu, Rabbiin isaaniif haa tumsuuf. Aboo ijoollee xixiqqoo achi keessa jirtu jira, Rabbiin ijoollee sababa ijoollee xiqqoo saniitiin obboleeyyan keenya warra hidhaa jiru Rabbi isaan haa baasu. Isaaniin hangafee nama hidhaa jiru cufaatuu Rabbi haa baasu. Isaan baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Biyya teenyaa fi lubbuu teenyaa fi maatii teenya jijjiirra ja'anii deemanii Rabbiin yaadaa muraada isaanii guutee fi biyya isaaniitti isaan haa deebisu. Rizqii halaal isumaatuun nama cabsaa Rabbiin isaanitti haa cabsu. Isinitti illee Rabbi isinitti haa cabsu. Yoo rizqiin teessan ol jiraatte Rabbi isiniif haa buusu. Yoo dachii keessa jiraatte isiniif haa baasu. Yoo fagoo jiraatte isiniif haa dhiyeessu. Yoo isiniif dhiyeesse isin haa nyaachisu. Yoo isin nyaachise barakaa keessa isiniif haa kaayu. Sunnaa Rasuulaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi warra hordofu Rabbi nu haa godhu. Diina Islaamaa Rabbiin nassaree Rabbi nu haa agarsiisu. Muslimootaa fi diina Islaamaa Rabbiin gararree godhee Rabbi nu haa agarsiisu. Nama diina Islaamaatii fi muslimtoota hamtuudhaan barbaade hamtuu isaanii abbaa fadhe abbaa sanitti Rabbi haa deebisu. Qaxara isaanii Rabbi haa cabsu. Nuti ammoo Rabbiin diloowwan teenya cufaatuu Rabbi nu haa araaramu. Jecha maayyii keenya laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah Rabbi nu haa godhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursalin wa akhiru da'waana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.